Gamtaan Iraanii fi Raashaa gara samiitti ol ba'eem. Walitti dhufeenyi Teeraanii fi Mooskoo gidduu jiru akka obomboleettii gara samii ol fagootti ka'eeram. Wanti baallee diroonii callisaa ta'een jalqabee amma gara meeshaa waraanaa fi abiddaa fi qilleensatti ce'eeram. Gabaasni guyyaa irraa hagayya 12 bara 2025 Teheraan Taayimsii qabatee bahem. Israa'elii fi USAf ergaa du'aa dabarseeram. Eertiraan paartiin badhaadhinaa dubbii sobaa fi nama abjuun dubbate jechuun arrabsiteem. Hariiroon Israa'elii fi Awurooppaa waraana Gaazaa hordofuun qabxii cabbii ta'eem. Manni maree Awurooppaa biyyoonni miseensa ta'an 46 hundinuu meeshaa waraanaa kamiyyuu gara Israa'elitti akka hin gurgurre dhorkeeram. Michoonni Iraan Israa'el walii waraana ta'uu danda'u hidhachaa yeroo jiranitti wallabdee bahaa giddu galeessaa ol ka'aa jiram. Odeeffannoon arrabee akka agarsiisutti michoonni Iraan Huutii Yaman, Hizbullaa Liibaanosii fi gareen michoota Iraaqim Israa'el haleellaa Gaazaa irratti cimsitee yeroo jirtutti saffisaan hidhachuu isaaniitu himame. Odeeffannoowwan kana hunda isaanii bal'inaan kan isiniin geenyu ta'a. Eertiraan paartiin badhaadhinaa dubbii sobaa fi nama abjuun dubbate jechuun arrabsiteem. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa ibsa dhiyeenya kana manni maree paartii badhaadhinaa Itoophiyaa baase cimsee balaaleffachuun suuraa fiigee Eertiraan naannicha keessatti qabdu xureessuuf kan kaayeffateem. Himata sobaa fi abidda kan babal'isu jechuun himateem. Ministeerri odeeffannoo Yamaanee Gabra Masqal wiixata hagayya 11 bara 2025 ibsa barreessaniin duula qaanii jechuun waamuun seenaa imaammatam hawwii misooma fi dandeettii Eertiraa hin tuqamne irratti haleellaa cimaa fi haqa hin qabne jechuun balaaleffateeram. Manni maree paartii badhaadhinaa walgayii adoolessa 30 haga hagayya 2 gaggeessaniin diinonni maqaan isaanii hin ibsamne finciltootatti fayyadamuun Itoophiyaa keessatti qoqqoodinsa facaasaa akka jiran himatee tureem. Paartichi maqaa Eertiraa ifatti kan hin oofne ta'us yaadni kun kan dhiyaate yeroo wallabdeen biyyoota lamaanii guddachaa dhufetti. Dhiibbaa Itoophiyaan galaana diimaa dhaqqabuuf gootum akkasumas himannaa deeggarsa hidhattootaa fi dubbii addaa gama lachuutiin darbatamaa jiruun wallabdeen uumame gadi fagaachaa jiram. Ministeerichi Eertiraan qabeenya biyya biroo qabachuus ta'e kan isheef harka kennachuu akka hin barbaanne cimsanii kan dubbatan yoo ta'u, ejjennoo pireezidaantii Isaayyaas Afeworqii yeroo dheeraa kan calaqqisiisan ta'us ibsaniiru. Walamantaa dhabuun dabalaa dhufuu walimannaan waraanaa babal'achaa dhufuuf gamtaan gaafa Afrikaa keessatti jijjiiramaa dhufuun madaan bara 1998 ammas gara wallabdee ifaatti dhoohuu danda'a jedhamee sodaatamaa jiram. Gamtaan Iraanii fi Raashaa gara samiitti ol ba'eem. Walitti dhufeenyi Teeraanii fi Mooskoo gidduu jiru akka obomboleettii gara samii ol fagootti ka'eeram. Wanti baallee diroonii callisaa ta'een jalqabee amma gara meeshaa waraanaa abiddaa fi qilleensatti ce'eem. Gabaasni guyyaa irraa hagayya 12 bara 2025 Teheraan Taayimsii qabatee bahem. Israa'elii fi Ameerikaaf ergaa du'aa dabarseeram. Torban kana xiyyaarri geejjibaa waraanaa Raashaa Illuuzhin 76 duumessa keessa cicciree gara Teheraan gadi bu'eem. Miidiyaaleen akka jedhanitti wanti xiyyaarota keessa ture qaamolee meeshaalee waraanaa addunyaadhumaa keessatti baay'ee ammayyaa'oo fi kan baay'ee sodaatamaa ta'an of keessaa qaba ture. Sirna ittisa qilleensaa Raashaa S-400 fi meeshaalee waraanaa biroo iccitii guddaa qabanidha jedhame. Kun immoo jalqaba qofan turre. Gaaddiduu dhokataa keessatti Mooskoon simbirroota waraanaa sibiila jeettiiwwan Su-35 kanneen sirriitti nama ajjeesanii fi samii bulchuu danda'an gara Teeraanitti erguuf jedhameera. Fagootti immoo onnee indaastirii albuugaa keessatti dirooniin dhalootaan Iraan ta'an Shaahad 136 harka Raashaa keessatti bocamaa jiru. Baallonni isaanii qaraa, sirni qunnamtii isaanii cimaa, mataan waraanaa isaanii ulfaataadha. Gara gammoojjii Iraanitti erga deebi'anii boodas barumsa dirree waraanaa Yuukreeniif waadaa lubbuu namaa galaafatu qabanii dhufu. Kana dura humnoota lamaan gidduu gaaddidduun uumamee ture. Falmii kaffaltii fi muufannaa daddabarsa teekinooloojii irratti
amma garuu gaaddiddu suni ho'a diina waloo fi lola waloo jalatti ni badam. Gamtaan kuni kana booda jijjiirama qofa miti walii galtee humnaatiin. Xiinxaltoonni akka jedhanitti walta'iinsi kun yeroo kamiyyuu caalaa saffisaan socho'aa jira. Iraaniif dhufaatiin meeshaa waraanaa Raashaa kun ittisa qilleensaa ishee jijjiiruun humna waraanaa ishee cimsuu fi madaallii humna guutuu naannichaa jijjiiruu danda'a. Akkasumas S-400 bakka isaanii qabatanii Su-35 lafa bu'uuf yeroo qophaa'an dhugaan tokko mirkanaa'aa ta'eera. Samiin Iraan irra jiru lammata akka duraanii hin ta'u. Hariiroon Israa'elii fi Awurooppaa waraana Gaazaa hordofuun qabxii cabbii ta'e. Manni maree Awurooppaa biyyoonni miseensa ta'an 46 hundinuu sodaa sarbama mirga namoomaa Gaazaa keessatti raawwatamu wal qabateen gurgurtaa meeshaa waraanaa kamiyyuu Israa'eliif akka hin gurgurre ajajeera. Kanaanis hariiroo dippiloomaasii Israa'elii fi Awurooppaa gidduu jiru kufaatii hamaan mudateera. Hoogganaan mirga namoomaa mana marichaa Maayikil Oofeetiin meeshaalee waraanaa lammiilee nagaa miidhuuf itti fayyadamuu danda'an yoo jiraate ergamuu hin qaban jechuun gargaarsa namoomaa hatattamaa akka argatanii fi namoonni booji'aman akka gadhiifaman gaafataniiru. Tarkaanfiin kun kan fudhatame Jarmaniin dhiheenya kana meeshaalee waraanaa Israa'eliif geessuudhaaf murteessuu ishee hordofeetiin. Karoora Israa'el magaalaa Gaazaa qabachuuf qabdu irratti qeeqni cimaan mudateera. Hooggantoonni Awurooppaa hedduun waraana Israa'el babal'achaa dhufe kan balaaleffatan yoo ta'u, Ministeerri muummee Beniyaamin Netanyahuun ammoo bakkeewwan ciccimoo Hamaas hafan irratti xiyyeeffachuun karaa hundarra waraana kana xumuruuf gargaaru jechuun cimsanii dubbataniiru. Waraanni Gaazaa sa'aatiin balaa guddaa ta'a yeroo dhufe kanatti obsi addunyaan Israa'eliif qabdu dhumateera. Haleellaan Israa'el magaalaa Gaazaa hospitaala Ashifaa alatti raawwatte gaazexeessota 6 galaafateera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gamtaan Awurooppaa fi gareewwan bilisummaa pireesii haleellaa kana balaaleffatanii seera addunyaa cabsuu hamaa ta'e jechuun ibsaniiru. Michoonni Iraan Israa'el waliin waraana ta'uu danda'u hidhachaa yeroo jiranitti wallabdeen bahaa giddu galeessaa ol ka'aa jira. Odeeffannoo haaraan akka agarsiisutti michoonni Iraan Huutii Yaman, Hizbollaa Libaanosii fi gareen michoota Iraaq Israa'el haleellaa Gaazaa keessatti cimsitee yeroo jirtutti saffisaan hidhachaa jiru. Hagayya 9 bara 2025 humnoonni Yaman doonii Al-Shawaa jedhamtu meeshaa waraanaa fi misaayila Iraan Huutiidhaaf dhiyeessite toonii 750 kaffeete to'annoo jala oolchuu himaniiru. Haa ta'u malee Huutiin meeshaalee keemikaalaa dabalatee Iraan irraa meeshaalee gurguddaa galchaa akka jiru gabaafameera. Qondaalonni Ameerikaa UN'tti akka himanitti deeggarsi Iraan Huutiidhaaf gootu meeshaa waraanaa galaana diimaa gadi fageenyaan rukutuu danda'u akka argatan taasiseera. Kanuma waliin wal qabatee Iraaq keessatti milishoota Hizbollaa fi Iraaniin deeggaramanii misaayila sirrii fi diroonii haaraa argachuun isaanii sodaa waraanaa fuula hedduu qabu kaaseera. Xiinxaltoonni akka jedhanitti yoo wallabdeen babal'ate Iraan Axis of Resistance Libaanos irraa kaasee haga galaana diimaatti Israa'el irratti tokko taasisuu akka dandeessu akeekkachiisaniiru. Diinonni Israa'el hidhatanii gurmaa'anii fi ija jabina waan qabaniif bahii giddu galeessaa waraana madaallii humna naannichaa irra deebi'ee bocuu danda'utti dhiyaateera.